الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أمة إسلامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan takka tan namootuu dhugaadha. Wanni irraa dubbannu waan ilmi namaa kuni kan Rabbitti amane, kan Ilaahi isaatti amane irraa hanfiisin jirre durri waan silaa hojjatu. Suni maali? Hubbullah janiin. Rabbi jaalachuu. Mee Rabbi jaalachuun kun waan akka taate waliin haa laallu. Rabbi jaalachuun akkami? Rabbi jaalachuu jechuun, namni kun Rabbi ni jaalataa jechuun, akka jedhan al-muhib liman yuhibbu muti. Namni jaalatu nama jaalatu qaalii isaan dabsuu jedhan. Namni jaalatu nama jaalatu qaalii isaan dabsuu jechuudha. Namni tokko, mee haa waliin haa laallu, ilma namaa tokko yoo jaalatte, ilma namaa tokko yoo jaalatte, isaa ilma namaa qaalii isaa hamtutti illee yoo si ajaje kan dabsine waan san hojjette jechuudha. Fakayfa bimahabbatillah? Mee jaalala Rabbii akkam waliin haa laallu. Jaalala Rabbii barbaaduun jechuun isiin manzilaadha. Bootaa gartee namni hundinuu keessatti wal dorgomaa jiru. Waan namni isin gartan kan muslimaa hundinuu irratti wal dorgomaa jiru jechuudha. Kan tarkaanfii adda addaa irratti fudhachaa jiru. Jaalala Rabbii barbaaduu irratti jechuudha. Jaalala Rabbii harkachuu kanarratti namuu tarkaanfii adda addaa, yaalii adda addaa godhaa jira halkanii fi guyyaa keessatti. Maaliif yoo jette kaa Rabbi jaalachuun waan Rabbiin sirraa jaalatu hojjetteeti waan Rabbiin sirraa jibbu dhiifte jechuudha. Namni sun Rabbi jaalata wanni beekamu. Mee waliin haa hordofnu. Tayyib, Rabbi jaalachuun kan namni isii tana hojjechuudhaaf wal dorgomaa jiru suni jechuudha. Akkam? Hojii gartee Rabbi jaalachutti nama geessitu sanirratti namni wal dorgomaa jira jedhe. Rabbi jaalachuun sani jedhamtii jedhe. Tayyib, ammallee bakka gartee namni Rabbi jaalatu irratti wal ge'u. Waan tokko waan jaalataniif, kan jaalatan tokko waan ta'eef irratti wal gahe jechuu namootu. Suni maal jennaan, ruheen gartee nama Rabbi ibaaduu yookaan gabbaruu bakka sanii argamtii jedhe. Rabbi jaalachuun quwwaa imaanaati. Jabeenya imaanaati. Jabeenya imaanaa sii fiddi jechuudha. Jabeenya imaanaa qabdi Rabbi jaalachuun. Rabbi jaalachuun dheengiyyaa ruheeti. Ruheen teetun dheengiyyamaa deemti. Al-imaan yaziidu bixaa'a wa yanqusu bilmaasiya. Imaanni khayrii hoggaa dalaydu siif dabalamaa deema. Siif ida'amaa deema. Hamtuu hoggaa dalaydu irrachaa deema jechuudha. Rabbi jaalachuun imaanni kee dabalamaa deema. Ruheen teeni dheengiyyifamte jechuudha. Jaalala Rabbii saniin. Tayyib, ammaas Rabbi jaalachuun kun, Rabbi jaalachuun akkami jennaani, isiin waqurratul uyuuni je dasii iyyaate jedhan, waan takka ta'e jiritti das jettu. Namni Rabbitti amane oggaa Allahu akbar jee salaataatti achi garagalee qalbiin isaa das jetti jechuu, gamanaa gamana hin deddeemtu. Maaliif? Akka jedhamee jirutti Rabbii kee gabbaruudha akka waan laaltee gartu. Fa'in lam takun taraahu, yoo ati laaltee arku baatte, fa'innahu yaraaka. Sani dubbiin ati arku baattus inni si arka. Oggaa bakka sujuudaa dhaqees qalbiin isaa ijji taatis das jetti, qalbiidhaan, qaamaa qalbiidhaan jechuun. Namni Rabbi jaalatu bakka Rabbiin jaalaturraa arkama yeroo hundaa'u, bakka Rabbiin jibburraan arkamu tan jettu jechuun. Tayyib, ammaas wahiya alhayaa. Rabbi jaalachuun jiruudha. Isiin tun jiruudha jedhe. Hayaa jechuun jiruu. Jiruun tun tan isii man hurimahaa fahuwa min jumlatil amwaat. Namni jiruu sanirraa hongawe warra du'e irraa kan jedhamu jechuudha. Warra qalbiin isaanii duute. Namni jaalala Rabbii dhabe warra du'e irraa hisaabama jechuudha. Jaalala Rabbii waan hin qabneef Rabbi hin jaalatu jechuudha. Kan Rabbi hin jaalanne amwaata irraa jedhama jechuudha. Warra dhume irraa sanirraa jedhamaa jedhu. Wannuuru ladhii man faqadahu ifaan hoggaa si dhaame kam mabraatayniin hoggaa ifaan lip nama goote dukkanaa mitiiree akkasin nama dukkanooytii jedhe. Namni jaalala Rabbii dhabe akkasin nama dukkanooytii jedhe. Tayyib ifaa nama dhabe san jaamti jedhe. Akkam nama ifaan itti dhaame taha jechuudha. Akka gartee fahuwa fi harb isaa bishaan bahar keessa jiru kan ifaa dhabee taha jedhe. Akka isaa bishaan bahar keessa jiru kan ifaa dhabeeti taha jechuudha. طيب والشفاء الذي من عدمه حلت بقلبه الأسقام Nama ammaas dawaa dhabe kan qalbii isaa dhukkubni guute sani jedhe. Dhukkubni itti dhufee itti dhufee dawaa dhukkuba san irraa deemsisu ka dhabe san tahaa jedhe. Namni jaalala Rabbii dhabe jechuudha. Ammaas yaa isiin namni jaalala Rabbii dhabe nama mi'aa jiruu dhabe jedhe. Yeroo hunda hiraar, oggu takka hiraar hin dhabu. Yaada, halkan hin rafu, hiraaraa bula. Ni hiraara jechuun nama jaalala Rabbii dhabe jechuudha. Hiraartu isa mudataa jedhe. Bakka mi'aa gartee silaa hirriibaatii fi mi'aa jiruudhaa tana dhabeeti mi'aan hiraar isa mudattii jedhe. Mi'aa hiraartu isa mudata. Maaliif? Kama qaala azza wa jal, waman a'rada an dhikrii fa inna lahu ee ma'iishatan danka. Namni hadiisaa Qur'aana irraa garagale wi namni zikrii dhiise, ka salaata shanan jamaa wajjin salaanne, ka salaata shanan dhiise, ka Qur'aana hin qaraane, ka zikrii Rabbii hin goone, jiruu rakkoo jiraata je. Qabaatus inni hirriba hin qabu. Jiruu hiraar, jiruu gad-aantee jiraata ka Rabbiin je'e sani jechuu. Aakhirattillee bal'aa goonee isa kaafna ka Rabbiin dubbate sani jechuu gaa dheertuudha. Akka Rabbiin dubbatetti maal je'e maal je'e? Waman ya'shu an dhikri rrahmaani nuqayyid lahu shayxaanan fahuwa lahu qariin. Namtichi dhikrii Rabbii irraa garagale, ka duydatti gale jechuu, sheyxaana akka isaa wajjiin jiraatu isaaf goonaa jee. Hiriyaa bakka deemu irraa jechuudha. Sheyxaanni hiriyaa isaaf ta'a. Isatti hidhate jechuu yeroo hunda. Waswaasul khannaas ta'a. Waan inni zikrii Rabbii irraa garagalee jiruuf jechuudha. Namni zikrii Rabbii hin goone kun rahat jira isinitti hin fakkaatin. Namni zikrii Rabbii hin goone rahatti hin jiru. Qabaatus yeroo hunda biiti rakkoodha jira. Yeroo hunda rakkoo. Gurra isaa kana qananiisuuf sirba adda addaa dhaggeeffata. Gurri haa qanani'u jeeti. Hafuura hin baafatu, rahaa hin arkatu. Iyya qananiisuuf dubartii bebbereedduu laala. Yookaan waan adda addaa laala. Hin qanani'u jechuu. Maaliif? Qalbii qananiisuudhaaf farshoo itti dhuga. Silaa qalbii iimaanaan silaa qananiise, gurra isaa khayrii silaa dhageessise, ija isaa waan gaarii silaa laale, ni bashannaneeti rahaa, jiruu rahaa jiraate, jiruu gammachuudha jechuudha. Namtichi Rabbiin jaalala Rabbii dhabe tana hunda dhaba jechuudha. Tayyib, akkam jennaan jaalalti Rabbii jechuun suni wahiya ruuhul iimaan, jiruu iimaanaati. Jiruu iimaanaati. Jaalalti Rabbii jiruu iimaanaati jedhe. Namni kun hayyee iimaana qaba jechuun wanni beekamuun namni san Rabbi jaalachuudhaan beekama. Beekadhu hoggaan akkana jedhu Rabbi jaalachuu namni Rabbi jaalata. Nama Rabbi jaalatu ergamaa isaa jaalata. Nama ergama Rabbi jaalatu sahaboota jaalata. Ridwaanullahi alayhim. Nama Rabbi jaalatuutu warra saaliha hunda jaalata jechuudha. Ruuha isaatiin khayrii fedhe nama hundaanis khayrii fedha jechuudha. Wal maqaamaat wal ahwaal. Wal dhabdi Rabbi jaalachuun bifa hedduu qabdi jedhe. Qaama isaa keessatti ni jiraatti. Yoo qaama isaa kanarraa jaalalti Rabbii fuudhamte qaamni isaa kun qaama du'aadha ta'a jedhe. Namni jaalala Rabbii hoggaa dhabeef keessaa namni Rabbi hin jaalanne jechuu. Jaalalti as keessa jirtu bakka kheyriitirraa isa agarta. Rabbi jaaladhu, waan Rabbiin sirraa jaalatu hordofi. Wanni jaaniif tana jechuudha. طيب فاللهم يا ربي اللهم جعلنا من أحبابك يا رب warra si jaalatu warra ati jaalattu irraa nu godhi jechuudha. Rabbi nu haa godhu. Wamahabbatullaahi jaalalti Rabbi lahaa isiidhaaf taadha alaamatun bifa qabdi wa asbaaban alaamaa jechuun waan ittiin beekamtu qabdi. Ammallee sababa qabdi asbaaba xurreelee jechuun. Kal iltifaat lilbaab. Tayyib hulaa qabdi jechuun. Hulaa banamtuun qabdi jaalalti Rabbii tun. Hulaa jaalalti Rabbii sii banamtuun jira jechuun. Sanirraa mee waliin haa hordofnu. Tokkoffaan ittibaa'u hadyi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Obboleessoo jaalala Rabbiitiin barbaadaa Rabbiin haa na jaalatu yoo jette karaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam sirrii qabadhuu jala deemi. Karaa Rasuulaa sun qabadhuu jala deemi. Yoo jaalala Rabbii barbaadde jechuudha. Karaa Rasuulaa jala deemuudha. Tokkoffaan qaala ta'aalaa fi kitaabil kariim. Rabbiin akka jedhe Qur'aana keessatti Qul in kuntum tuhibbuuna Allah. Qul jii yaa ergamaa kiyya Muhammadoo. In kuntum yoo taatan tuhibbuuna Allah kan Rabbi jaalattanii namni Rabbi jaalatu fattabi'uuni na jala deemaa jiinii. Yoo Rabbi jaalattan na jala deema ji'iin eenyuun ummata keetiin. Rabbi yoo jaalattan na jala deemaa jiin obboleessoo xurree karaan ani irra deeme deemaa jiin. Namni Rabbi jaalatu ergamaa isaa jala deemuu irraa hin deebi'u. Ni jaalataa jala deema. Kan Rabbi hin jaalanneetu sahabaa abaara. Abii Bakri ka jibbuu fi ka Umar jibbuu fi ka Aishaa jibbu hundinuu ridwaanullah alayhim jamii'an warra Rabbi hin jaalanne. Ka Rabbi jaalatu jara kana jala deema jechuun. Maaliif Rabbiin afatu'minuuna biba'dil kitaab famaadhaa watakfuruuna biba'd. Saboo isin garitti amantanii gari kafartanii ka isinii ta'u fudhattaniiti ka isinii hin taane dhiiftanii ka fedhii lubbuu irraa isin dhorku jechuudha. Tanaaf in kuntum tuhibbuuna Allah yoo ka Rabbi jaalattan taatan hee fattabi'uunii na jala deemaa jiin. Hoggaa san Rabbiin maal godha? Isin jaalata wi. Isin jaalata. Isin jaalata Rabbiin. Wayaghfir lakum isiniif araarama. Dhunuubakum dilii teessan. Yakka isin hojjettan. Wallaahu Rabbiin ghafuurun rahiim. Ghafuur jechuun araaramaa rahmata namaa godhaadha. Liman taaba nama tawbateef Rabbiin araaramaadha jechuudha. Tayyib. Lammaffaan dhillul lilmu'miniin. Mu'minaaf garaa laafuu. Nama Rabbitti amaneef rahmata godhuu. Nama Rabbitti amaneef rahmata godhuu if gaqqabuu. Wa'izzatun alal kaafiriin. Kaafira irra jajjabaachuu. Ahbaashii hoggaa garte jeyna ta'uu. Mu'mina hoggaa garte if gaqqabuu. Akkas ilaali. Mu'minaaf rahmata gooteef gaqqabu. Kaafira hoggaa gartee jabaa ta'uu, jeyna ta'uudha. Hoggaa nama aduwwii diin garte jabaa ta'uu si barbaachisa. Jeyna ta'uu, hidhamtuus misxira kee baasuu dhabuu, sirrii tee gallakkisuu dhabuu, cafaqamtuus, ajjeefamtuus amantii tee jijjiiruu dhabuu jechuudha. Kaafira irratti jajjabaachuu, mu'minaaf rahmata godhuu. Mu'minaaf rahmata godhuu jechuudha. If qaqqabuu jechuudha. Wal jihaadu fi sabiilillah. Karaa Rabbii keessa jihaada godhu. Eega ruhee tee jihaada gootee ruhee tee karaa Rabbii irratti sirreessite eegasii jihaada godhu karaa Rabbii keessatti sodaachuu dhabuudha. Hin sodaatin. Sodaachuu dhabu. Sheekha jallaa warra gartee diin Rabbii balleessu jihaada godhu. Hin sodaatin jihaada afaaniin godhu, da'awaa godhu hin sodaatin jechuudha. Jihaada godhuudha jee eegasii. Tayyib. Wa adam al-khawf sodaachuu dhabu illaa min Allahi azza wa jalla. Rabbii tokkicharraa malee sodaachuu dhabu. Sodaan qalbii keessa hin dhufin. Bucbuccee fuudhiif keessa. Sodaachuu dhabu. Illaa min Allaahi azza wa jalla. Rabbii ol tahe qofarraa sodaachuu. Ilmi namaa baatii sagali dhalatee beeku ni nyaataa ni dhugaa waan takka nan godhu humaatis naan godhuu beeku jechuudha. فعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا قد كتب الله لك. Ummanni aalamni guutuun ilmaa baluu ajjeefna jedhanii osoo wal gahanii sanaan ajjeesanii beeku. Qalamni duraan barreessee dabre. Waraqaanis goggooyti fuudhamte. Wayii siin godhan wayii siin godhan. Tanatti amanuun si barbaachisa. Jechu dubbiin. طيب وقد ذكر الله تعالى ربي قلت دبتee jira maal صفات في آية واحدة bifatan aayat tokko keessa dubbate akki jee: يا أيها الذين آمنوا yaa warra iimaanaan faayame, yaa warra Rabbitti amane, yaa warra Rabbii isaanii jala buutame hii akkam jechuu deema. Dhaggeeffadhu, waliin haa dhaggeeffannu. Dhagaye jechuu bar guurii gurraa fudhadhu. من يرتد منكم عن دينه namtichi diin isaatirraa ahbaashiitti jijjiirame yookaan raafidaa ishii garagale, kan amantii isaa toohida isaa dhiisee khawaariyyaa fi mu'tazilaa barbaaddate, wuyi naka yahudachi jijjiirame yookaan kiristaana tahe. من يرتد namni garagale amantii isaarraa, kan salaatee guyyaa tokko salaatuma salaatuun oolu jeefirraa dhiise. من يرتد عن دينه namni diin isaarraa kufrumma garagale, فيمت وهو كافر yoo du'e namni san kaafira isaa ta'e du'aa jedhe. Ibaadaan inni dur godhuu ture isan fayyaddu jechuudha. طيب akkam عن دينه فسوف dhaggeeffadhu. من يرتد منكم عن دينه namni isinirraa diin isaa irraa jijjiirame, kan ahbaashii fedhu bakka biraati gale, yoo diin kana dhiiftanii isin diin laaffiftanii ahbaashiif gallakkiftanii irraa jijjiiramtan, diin kanarraa hudduutu yoo deebitan sodaattanii maal jechuu dhaggeeffadhu. فسوف يأتي الله yoo isin diin kanarraa isin yoo diin jijjiiriiftanii gartee ummata biraati irraa diin kanarraa achi baatan, فسوف يأتي الله rabbiin boodani fidaa. Akkam maal fida? Dhaggeeffadhu, maal fida jechuu rabbiin kun nama isa jaalatu fidateeti, nama isa jaalatu fidataa je isin kuchiiseeti, isin kararraa meeyseeti, warra gartee jara kana bira deeme kararraa isin meeyseeti, warra isa jaalatu fidataa je. فسوف يأتي الله بقوم ummata tokko fidata je, يحبهم ka isaan jaalatu, ويحبونه isaanis ka Rabbi jaalatan, isaanis Rabbi jaalatan, Rabbiinis isaan jaalataa je. طيب يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين mu'minaaf garaa laafoo kataan, rahmata godhoo kataan mu'minaaf jechuudha. أعزة على الكافرين kaafir irratti jajjaboo kataan, hin sodaatan jechuudha, hin sodaatan. يجاهدون في سبيل الله jihaada godhan karaa Rabbii keessatti, jihaada godhan, ni jajjabaatan. ولا يخافون hin sodaatan لومة لائم sigaal warra waa sigaaluu boo namni maal nuun je'a, hayyee waan kanarraa hin deebinu sodaa takkallee hin qabanii jee. لومة لائم hin qaban jechuudha. Sigaal warra waa sigaaluu hin sigaalu, hin sodaatu jechuudha. طيب لومة لائم فهذه الآية وقد ذكر الله تعالى هذه الصفات في آية واحدة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. فسوف يأتي الله ربي ni dhufa بقوم ummataan يحبون kan Rabbi jaalatan. Dhiifama takka, muhaadaraarra jirraa jeen. Ee, muhaadaraarra jirra jeen. Rabbiin fasawfa yaati Allaahu itti hime yoo deemu, muhaadaraarra jirra ammaan tana booda. Fasawfa yaati Allaahu biqawmin, Rabbiin ni dhufa booda. Eenyuun? Ummata mu'mintoota kan Rabbi jaalatu, kan Rabbiin isaan jaalatu. Rabbiin isaan jaalata, isaanis Rabbi jaalatanii jedhe. طيب، فهذه الآية jarri sun ka akkami jennaan, karaa Rabbii keessa jihaada godhan, sigaal warra waa sigaaluutiin sodaatan. في هذه الآية آية kana keessatti ذكر الله تعالى ربي oltee ni dubbate صفات قوم الذين يحبهم bifa gartee ummata Rabbiin warra isaan jaalatu dubbatee jedhe. Ummata akkam? Muumintoota jechuun warra gartee Rabbiin isaan jaalatu dubbate, ka isaanis Rabbi jaalatan. Bifa isaan qaban lafa kaaye Rabbiin. Ummata akkam jennaan, Rabbi jaalatan, muuminaaf rahmata godhan, jihaadas ni godhan, ka waan Rabbiin jaalatu ni jaalatanii jedhe. طيب، وكانت أولى هذه الصفات التواضع if qaqqabuu وعدم التكبر boonuu dhabuu على المسلمين muslima irratti boonuu dhabuu. Anaan namarra jira, ani beekumsaan qabaa, ani namaan caalaa jechuu dhabuu Rabbiin ayata san keessa dubbate jechuudha. Maaliif mu'minni mu'minaaf if qaqqabatan jettu Rabbiin dubbateetii dabarsee jiraa jedhe. Ammas وعدم التكبر على المسلمين وإنهم أعزة على الكافرين kaafira irratti jajjaboo ta'uu isaanii. فلا يذل لهم ka isaan wanni qaqqabaan jirre kaafirri jechuudha. Kaafirri isaan hin xiqqeessu. Kaafiraaf gadi hin je'an. Gadi hin godhatan, jala gadi hin godhatan. وإنهم يجاهدون في سبيل الله isaan muumintoonni jihaada godhan karaa Rabbii keessatti جهاد الشيطان والكفر jihaada shayxaanaatii fi kan kufriidha jechuudha. Tokkoffaa shayxaana ofirraa jihaada itti godhan, kan kufriitis jechuudha. Kaafiraas ofirraa dhorkan, shayxaanas ofirraa dhorkan jechuudha. والمنافقون munaafiqaa fi والمنافقين والفساق munaafiqaa fi warra gartee dachii keessatti badii dalaguttis jihaada godhanii. وجهاد النفس jihaada ruheetis. وإنهم لا يخافون لومة لائم sigaal warra waa sigaalotiin sodaatan. فإذا ما قام باتباع أوامر دينه namni isaan gartee amrii diin Rabbii jala yoon deemne jara kana isaan hin sodaatanii jedhe. فلا يهمهم بعدها من يسخر منه أو يهلك nama isaan tuffatuu fi ka isaan kabajuufis irraa dantaan qaban jechuudha. Nama karaa Rabbii dhiisee karaa gartee biraa oofu isaan jara kana waatti hin fakkaatu jedhe. طيب، jahaffaan القيام بالنوافل Rabbi jaalachuun ammaa sunnaa heddummeeffachuudha jedhe. قال الله عز وجل في الحديث القدسي وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Rab gabrichi sunnaa natti sunnaadhaan khayrii dalaguudhaan sunnaa adda addaa heddummeeffachuun gama kiyya dhiyaachuurraan deemu hammaan isa jaaladhutti jedhe. ومن النوافل sunnaarraa الصلاة salaata, sunnaa salaata heddummeeffachuu، والصدقة sadaqaa heddummeeffachuu، والعمرة umraa godhuu، والحج والصيام hajjii gartee sunnaatis godhuu, yaani hajjii waajibaa eega goote taanis sunnaadhaaf heddummeeffachuu jechuudha. والصيام ammallee sunnaa soommana sunnaallee soommanuudha jedhe. Ammas الحب jaalala Rabbii argachuun, Rabbi jaalachuun، والتزاور Rabbiif jecha wal laaluu, wal ziyaaruu، والتبادل والتناصح في الله Rabbiif jecha ammallee khayrii waliif yaaduu, Rabbiif jecha khayrii waliif dhaamuudha jedhe. وقد جاءت هذه الصفات في حديث واحد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربي عز وجل قال.